oduu teenyaa jalqabaatiin Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp duguugaa sanyii Israa'el Gaazaatti raawwachaa jirtu dhoksuuf Itoophiyaa fi Ijipti waraana keessa akka galaniif dhiibaa jira jedhame. Irraa deddeebi'iin oduu sobaa qooduun kan beekaman Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp as dhiyoo Ijiptii fi Itoophiyaa akka araarsan himaa turan. Dhimmicha irratti ammoo odeeffannoon haaromni kaleessa beera. Bal'inaan dhageessu. Oduudhumaan wal qabateen mariin Itoophiyaa waliin taasifamaa ture guutummaatti dhaabbachuu ministeerri dhimma alaa Ijipti yoo himan, ministeerri muummee Ijipti Mustafaa Madboolii immoo Itoophiyaa humnaan gara waliigaltee dirqisiisaatti fiduu qabnaa jechuun dhaadatan. Guyyaa kaleessaa qondaaltonni olaanoon Ijipti dhimma laga Abbayyaa irratti ibsa garaagaraa laataniiru. Dhimmicha irratti Itoophiyaan guyyaa tokko dursitee waan deebifte qabdii bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Simboonee Mokkonnan Miss Turizimii Oromiyaa bara 2018 ta'uun filatamte. Kanaanis birrii miliyoona 2.3 ol badhaafamteetti. Haa ta'u malee Simbooneen Miss Turizimii Oromiyaa ta'uu hordofee mormiin dhalateera. Gabaasa guutuu asirratti isin biraan geenya. Oduu itti aanuun Naayijeeriyaan lammiilee isii Itoophiyaatti hidhamanii jiran mootummaan Itoophiyaa gadhiisuu dideera jechuun himatte. Mootummaan Itoophiyaa lammiilee Naayijeeriyaa jibba jedhamuun torbaanotaaf erga miidiyaa hawaasaa gubbaatti qeeqni jabaatee booda ministeerri dhimma alaa Naayijeeriyaa ibsa laataniiru. Gabaasa guutuu isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan nulee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Aga xumura sagantaa keenyatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp duguugaa sanyii Israa'el Gaazaatti raawwachaa jirtu dhoksuudhaaf Itoophiyaa fi Ijipti waraana keessa akka galaniif dhiibaa jira jedhame. Yeroo dhiyoo as oduu sobaa hin jirreen Itoophiyaa fi Ijipti jidduutti nagaa buuseera kan jedhu Doonaald Tiraamp kun kaayyoo nagaa osoo hin taane kaayyoo lola biraa uumuudhaaf inni taasisaa jiru ta'uutu ibsame. Namoota siyaasaa biyyoota lamaanii wabeeffachuun xiinxala bal'aa kan hojjate gaazexaan torbaaniin dhiyaatu kan biyya Arabaa Nabaa jedhamu Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa irratti waldhibdee waraanaa Ijiptii fi Itoophiyaa jidduutti uumamuu malu hambisuu akka danda'anii fi kanaanis kallattiidhaan jidduu akka seenan dubbachaa turuu yaadachiisa gaazexaan kun. Doonaald Tiraamp bulchiinsi Ameerikaa isa dura ture hidhicha maallaqaan gargaaruu kaasanii Ameerikaan gargaarsa godhuun kun immoo marii Ijipti, Itoophiyaa fi Suudaan jidduutti taasifamullee walxaxaa akka taasisees ni komatu. Dabaluudhaan Tiraamp Itoophiyaan hidhanaa ilmiidhu ijaaruun rakkoo guddaa natti fakkaataa jechuun Itoophiyaa irrattis dhiibbaa godhaa turan. Yeroo garii waraana Ijiptii fi Itoophiyaa hambisuu kan himan, yeroo garii immoo waraana dhalachuuf tureen hambisee jedhan. Fakkeenyaaf yaa'ii dhaabbata mootummoota gamtoomanii 80ffaa irratti haasawaa taasisaniin Doonaald Tiraamp akka waraana Ijiptii fi Itoophiyaa hambisaniitti dubbatanii turan. Haa ta'u malee guyyuma sana dursanii sagantaa Virjiiniyaatti qophaa'e irratti waraana dhalachuuf tureen hambisee jedhan jechuun haasawni isaanii wal dhaha ture. Haa ta'u malee dubbii isaanii kana guutuun addunyaa hin fudhatu. Fakkeenyaaf nama siyaasaa fi gaazexeessaa beekamaa idil addunyaa Mahdi Hassan yookaan deeggaraa Doonaald Tiraamp dabalatee qaamonni idil addunyaa odeeffannoon Doonaald Tiraamp dhimma Itoophiyaa fi Ijipti irratti qoodan soba ta'uu deddeebiin barreessaniiru. Kanaaf ragaa guddaa kan hin barbaachifne yoo ta'u erga hidhi haaromsaa ijaaramuu eegalee biyyoonni lamaan jechuun Ijiptii fi Itoophiyaan dhibdee qabaatanillee wal waraansi isaan seenan akka hin jirre ibsu namoonni siyaasaa addunyaa. Ta'us Doonaald Tiraamp dubbii kana waan dhiisaa jiran hin fakkaatu. Gaaffii guddaan akeekni dhugaa Doonaald Tiraamp dubbii sobaa hafarsaniif maali kan jedhu yoo ta'u dhugaan jiru garuu Doonaald Tiraamp badhaasa Noobeelii barbaaduu qofaaf kana dubbatu. Dhimmi Itoophiyaa fi Ijipti waraanaan wal qabatee deddeebi'iin kaanaan namoonni siyaasaa Ijiptii fi Itoophiyaa irraa ta'an dhibdee amma biyyoota lamaan jidduu jiru irratti Doonaald Tiraamp beenziila raphaa jira jechuun himatan. Bara 2020 Ijipti hidha haaromsaa dhoosuu dandeessi jechuun Itoophiyaa irratti waraana kan labsan Doonaald Tiraamp Ijipti layni Abbayyaa hidhamee isiin bishaan dhabdee jiraachuu akka hin dandeenyees erga aangoo qabatanii marsaa lammaffaatiifis dubbachaa turan. Dhimma kanarratti
kanarratti taajjabdoonniif xiinxaltoonni siyaasaa hedduun dubbiin Doonaald Tiraamp Ijipti tarkaanfii waraanaa akka fudhattuu fi Itoophiyaa waliin kallattiidhaan akka wal dura dhaabbattu kakaasuudhaaf yaalii gochaa jirudha jechuun akka himan xiinxalli gaazexaa Nabal Gubbaatti ba'ee ni mirkaneessa. Dhibdeen amma jiru akka hammaatuuf Doonaald Tiraamp beenziila irra firfirsuu itti fufeeraa jedhan taajjabdoonniif xiinxaltoonni. Akka namoonni siyaasaa jedhanitti Doonaald Tiraamp haala hin baratamneen naannoo Afrikaatti ibidda hamaa biraa qabsiisuun waldhibdee haarawaa uumanii yakka waraanaa Israa'el Gaazaa keessatti raawwattu irraa xiyyeeffannaa garagalchuudhaaf sochii taasisaa jirudha jedhan. Gaazexaan torbaaniin ba'u kun ogeeyyii fi taajjabdoonni siyaasaa natti himaniiru jechuun akka gabaasetti Ijiptii fi Itoophiyaa jidduutti waldhibdee waraanaa akka hin kaane akeekkachiisaniiru. Tiraamp dhagaa tokkoon simbira lama rukutaa akka jirus naaf himaniiru jedha gaazexaan kun. Isaan gama tokkoon badhaasa Noobeelii nagaa argachuuf yaaluu fi yakka Gaazaa irraa xiyyeeffannoo garagalchuudhaaf waan kaayyeeffataniif dhimmicha Itoophiyaa fi Ijipti xiyyeeffatanii akka ilaalan xiinxaltoonni siyaasaa dhaamaniiru jedha gaazexaan kun. Oduudhumaan wal qabateen mariin Itoophiyaa waliin taasifamaa ture guutummaatti dhaabbachuu ministeerri dhimma alaa Ijiptii yoo himan, ministeerri muummee Ijipti Mustafaa Madbuulii immoo Itoophiyaa humnaan gara waliigaltee dirqisiisaatti fiduu qabnaa jechuun dhaadatan. Qondaaltonni Ijipti lamaan gurguddoon kun guyyaa kaleessaa ibsa kennaniin dubbii jajjabaa dhimma Itoophiyaa irratti dubbataniiru. Haaluma kanaan ministeerri dhimma alaa Ijipti Badrii Abdallaati hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa ilaalchisee adeemsi marii Itoophiyaa waliin taasifamaa ture guutummaatti sadarkaa du'aa irra ga'uu mirkaneessan. Kaayiroon adeemsi kun dhaabbachuu ifatti labsuu isheetii fi malaa fi meeshaa kamuu fayyadamte dantaa bishaaniitii fi mirga jiraachuu isii kabachiisuudhaaf mirga seeraatii fi idil addunyaa guutuu akka qabdu cimsanii ibsan. Abdallaatiin ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin ayyaana rabbii qofaatu waggoota dhiyoo asitti rakkoo bishaanii nurraa ittisee jedhan. Gama biraatiin hidhamuu Abbayyaatiin walqabatee waggoota 50 haga 70tti kan uumamuu fi waggoota 5 yookaan 7 walitti aansuudhaan turuu kan danda'u gogiinsaaf sodaa qabnaa jedhan. Hojii hidhichaa irratti waliigaltee seeraa dirqama ta'e yoo hin jiraanne Ijiptii fi Suudaaniif balaa guddaatu as deemaa jira jechuun akeekkachiisan. Abdallaatiin Itoophiyaan hidha kana hojjechuu irratti qindoomina dhabuun dhiheenya kana Suudaan keessatti lolaa hamaan akka uumamu gooteetti kan jedhan Badrii Abdallaati kun imaammata jallaa Finfinneen gama tokko qofaan oofaa jirtu ta'uu ni calaqqisiisas jedhan. Kunis seera addunyaa ifatti kan cabsuudha jechuun himatan. Layni Abbayyaa daangaa ce'u kun seera addunyaa jala kan jiru malee laga guutummaatti Itoophiyaan bulu akka hin taane cimsanii kan dubbatu. Badrii Abdallaati kanaafuu biyyi yaa'aa ol ka'aa kamiyyuu dursitee marii fi waliigaltee dirqamaa malee ijaarsa gama tokko yookaan tarkaanfiiwwan mirga biyyoota yaa'aa gadii Ijiptii fi Suudaan sarban fudhachuudhaaf mirga hin qabdu jechuun Itoophiyaan qabeenya isii hidhachuudhaaf mirga akka hin qabneetti ibsan. Haaluma wal fakkaatuun kaleessuma immoo ministeerri muummee Ijipti Mustafaa Madbuulii ibsa wal fakkaataa kennaniin Itoophiyaan hojii hidha haaromsa guddicha biyyattii irratti waliigaltee seeraan dirqama ta'e akka mallatteessitu dirqisiisuun barbaachisaa ta'uu cimsanii dubbatu. Ijipti piroojeektii misoomaa humna ibsaa maddisiisuu fi misoomaaf oolu mormaa akka hin jirre kan dubbatu Madbuuliin garuu waliigaltee malee hidhicha ijaaruu fi bulchuu irratti ejjennoo Itoophiyaan fudhattu dura akka dhaabbatan ibsaniiru. Kaleessa galgala ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin Mustafaa Madbuulii lolaa dhiheenya kana Suudaan keessatti mudate kaasanii bu'aa kallattiidhaan Itoophiyaan gama tokkoon fudhatteetu kana uume jechuun Itoophiyaa himatan. Ministeerri muummeetis ministeerri dhimma alaa Ijipti lamaan isaanii lolaa Suudaan keessatti uumameef Itoophiyaa himataniiru. Haa ta'u malee Itoophiyaan himannaa jara kanaa tasuma hin fudhattu. Guyyaa tokko dura Itoophiyaan ibsa laatteen hidhi haaromsaa ijaaramuun lolaa Suudaan xaraguudhaaf ture hambiseeraa jette. Ministeerri bishaanii Itoophiyaa Habtaamuu Ittafaa ibsa laataniin osoo hidhi haaromsaa ijaaramuu baate Suudaan balaa guddaadhaaf saaxilamte turte jedhan. Amma garuu hidha kana qabuu keenyaan Suudaan fayyadamaa jirti jedhan. Oduu biraatiin Simboonee Mokonnon Miss Turizimii Oromiyaa bara 2018 ta'uun filatamte. Kanaanis birrii miliyoona 2.3 ol badhaafamteetti. Haaluma kanaan shamarran babbareedduu 15 dorgommii Miss Turizimii Oromiyaa bara 2018tiif dhiyaatan keessaa Simboonee Mokonnon
Miss Turizimii Oromiyaa bara 2018 ta'uun filatamteetti. Miss Turizimii Oromiyaa bara 2018 ta'uun kan filatamte shamarree Simboon Mokonnan waggaa tokkoof iddoowwan hawwata turizimii Oromiyaatii fi aadaa Oromiyaa sadarkaa biyyaa, ardii fi addunyaatti ni beeksifti jedhamee eegama. Torbeen turizimii Oromiyaa marsaa 5ffaan qopheessummaa Komishinii Turizimii Oromiyaatiin fulbana 20 haga 22 2018tti Finfinnee Hoteela Skylight'tti adeemsifamaa ture. Miss Turizimii Oromiyaa bara 2018 filachuun edda sa'aatii 6tti xumurameera. Torbeen turizimii Oromiyaa kun waggaa waggaan jala bultii ayyaana Irreechaa irratti kan adeemsifamu yoo ta'u, sagantichi Miss Turizimii Oromiyaa filachuun xumurama. Namoota edda Miss Turizimii Oromiyaa jedhaman sana mootummaan naannoo Oromiyaa sadarkaa tokkoffaatii haga sadaffaa warra ba'aniif badhaasa birrii qopheessuu himeera. Haaluma kanaan dubartii tokkoffaa baateef mootummaan naannoo Oromiyaa birrii miliyoona 2 laachuudhaaf waadaa kan gale yoo ta'u, lammaffaa kan baateef miliyoona 1.7, sadaffaa kan baateef ammoo birrii miliyoona 1.4 laachuuf mootummaan waadaa galeera. Warra har'aa Miss Tourism Oromiyaa ta'aniif sadarkaa tokkoffaa irratti Miss Tourism Oromiyaa nama taateef qarshii miliyoona 2 dabalataan gumaachee jira. Kun oduu simbirtuudha. Guddaa galateeffan. Lammaffaa tan baateef qarshii miliyoona 1,700. Sadaffaadhaaf qarshii miliyoona 1,400. Dorgommii edaa sana kan injifatte Simbooneen ibsa gama miidiyaa hawaasaa isiitiin laatteen warri Visit Oromiyaa sagantaa seena qabeessa kana irratti Oromiyaa biyya koo akkaan beeksisuuf carraa guddaaf gonfoo bareedduu turizimii Oromiyaa naaf kennu isaaniitiif nan galateeffadhaa jetteetti. Anis Oromiyaa biyya koo waaniin danda'u hundumaan beeksisuudhaaf qophiidha. Waliin taanee dachee teenya miidhagduu Oromiyaa addunyaatti ni beeksifnaa jetteetti. Simboon Mokonnan gonfoo Daraartuu Tasfaayee irraa fudhachuu hordofee garuu hedduun ammaas injifannoon kun isiif hin malle jechuun morman. Oduu biraatiin Naayijeeriyaan lammiilee isii Itoophiyaatti hidhamanii jiran mootummaan Itoophiyaa gadhiisuu dideeraa jechuun himatte. Kun kan dhaga'ame torbaanota dabran lammiileen Naayijeeriyaa mootummaan Itoophiyaa Naayijeeriyaanota ni jibbaa jechuun miidiyaa hawaasaa gubbaatti ergaa mormii barreessuu erga eegalanii booda ture. Haaluma kanaan lammiileen Naayijeeriyaa kudhanootaan lakkaa'aman ammallee Itoophiyaatti hidhaa jiru jedhame. Sababni isaatis waliigalteen mo'uu murtee isaadha jedhamee fi biyyoota lamaan jidduutti mallattaa'e harkifachuu isaa hordofe akka ta'e gabaafame. Dabrees carraaqqii lammiilee Naayijeeriyaa kana gara biyyaatti deebisuudhaaf taasifamaa ture waan dhaabbateef lammiileen Naayijeeriyaa ammallee manneen hidhaa Itoophiyaa keessa akka jiran ibsameera. Waliigalteen mo'uu biyyoota lamaan jidduutti taasifame lammiileen Naayijeeriyaa yakkamtoota ta'an murtii isaanii hafe biyya isaanii keessatti akka raawwatan kan hayyamu yoo ta'u, irra deddeebi'iin biyyoonni lamaan dhimmicha irratti marii godhuu fi dhiibbaan gareewwan waldaalee siviikii dabalaa dhufuus mootummaan Itoophiyaa haga ammaatti waliigaltee biyyoota kanneen jidduutti taasifame hin raggaasifne jedhame. Ministeera dhimma alaa Naayijeeriyaa Ambasaaddar Biyaankaa Odumeeguo dhimma kanarratti haasa'u taasisaniin harkifannaan kun gama Naayijeeriyaa irraa waan tahee miti jedhan. Ministeerittiin itti dabaluudhaan waliigalteen jijjiirraa namoota murtaa'aniif raawwateeraa jedhan. Waliigaltee mo'uu amma dura mallatteessine irratti harkifachaa kan jirtu Itoophiyaadha jechuun karaa gargaaraa miidiyaa ishee kan ta'an Maagunusiin dubbatteetti. Itoophiyaatti lammiileen Naayijeeriyaa 270 ol ta'an yakka qoricha sammuu nama hadoochuu waliin wal qabatuun kan to'ataman yoo ta'u, irra caalaan isaanii murteen hidhaa isaaniis dabreera. Bara 2023 hidhaa lammiilee Naayijeeriyaa kanarratti biyyoonni lamaan deddeebi'ii marii akka taasisan himame. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin dhuma bara 2017 ibsa baasee tureen lammiilee biyya alaa 400 ol to'achuu ibsee ture. Kanaanis harki caalaa lammiilee Naayijeeriyaa akka ta'anii fi kan hafan Eertiraanota akka ta'anii hubachiisee ture. Mootummaan Itoophiyaa lammiilee Naayijeeriyaa hidhee jiraachuu erga ibsee booda torbaanota dabraniif lammiileen Naayijeeriyaa miidiyaa hawaasaa gubbaatti mootummaa Itoophiyaa himataniiru. Mootummaan Itoophiyaa lammiilee Naayijeeriyaa biyya isaa dhaqan hunda hidhaatti guuraa, lammiilee Naayijeeriyaa guddoo jibbaa jedhu Naayijeeriyaanonni. Kana hordofeeti ministeerri dhimma alaa Naayijeeriyaatu ibsa baasuuf kan dirqaman. Maatii fi gareewwan abukaattoo haala hidhamtoota isaanii Itoophiyaa jiranii irratti yaadda'uu deddeebiin akka kaasan
miidiyaaleen Naayijeeriyaas ni mirkaneessu. Pirezidaantiin Faawundeeshinii My Dream Life Development Ambassador Onwuka Collins torban dabre taatee kana balaaleffachuun haalli manneen hidhaa Itoophiyaa keessa jiru kan nama gaddisiisu jechuun ibsaniiru. Lammiileen Naayijeeriyaa tokko tokko manneen hidhaa Itoophiyaa keessa jiran haala hamaa kanaan gariin isaanii du'uu kaan ammoo dhibeewwan tiruutii fi dhiigni sammuu keessatti dhangala'uu dabalatee rakkachaa jiraachuus dubbataniiru. Nuti obbolaan keenya murtii haqa qabeessa malee mana hidhaa keessatti yeroo laamsha'an gargaarsa malee ilaaluu itti fufuu hin dandeenyu. Kanaaf ammoo gargaarsa hatattamaa barbaachisaa jedhan Collins dabaluudhaan miidhaa hedduu kanneen akka nyaata gahaa dhabuu, kunuunsa yaalaa dhabuutii fi akkasumas ammoo qondaaltota mana hidhaatiin saamichi hidhamtoota irratti gaggeeffamus kaasaniiru. Ebla 17,2025 Ministeerri dhimma alaa Naayijeeriyaa jiila tokko dursuun Naayijeeriyaatti ambasaaddara Itoophiyaa kan ta'an Laggasaa Garramaw Hayilee waliin wal arguun Itoophiyaa waliigaltee kana akka hatattamaan hojiirra oolchitu gaafatanii akka turan himame. Uummanni keenya hidhaman kan biraa mana hidhaa Itoophiyaa keessatti du'uu isaanii dhagahuu hin barbaannu kan jedhan Ministeerri dhimma alaa Naayijeeriyaa. Kanaan dura qaamonni mootummaa Itoophiyaa dhimma kana tuffatanii dhiisuun nu mufachiiseeras jedhan. Naayijeeriyaatti ambasaaddara Itoophiyaa ta'uun tajaajilaa kan jiran ambasaaddar Hayileen hariiroo Itoophiyaan Naayijeeriyaa waliin qabdu irra deebi'uun kan mirkaneessan yoo ta'u, waliigalteen kun ammallee mana maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaatiin raggaasifamuu eegaa jirra jedhan. Kanaaf ammoo mootummaan keenya lammiilee Naayijeeriyaa gara biyya isaaniitti galchuuf kutannoo qabaa jedhan ambasaaddarichi. Ta'us ammoo Naayijeeriyaanonni mootummaan Itoophiyaa lammiilee isaanii baasaa akka hin jirre ibsuu irratti argamu.